تفكّر دي نقدر أصلي from India. أصلي. لما إنديا كيساسي فكّر تتوقع الجنيجر. Add one more person from Utopia. Now he is jealous. He is jealous. He is jealous? Yes. Why? Because I'm more beautiful than him. Like I did. Nothing can سببني أنا سأجعله بريدان تيفي. Add one more person, you small boy Ashley. You can't beat me. I am real Ashley. You're fake Ashley. يلا امسك يصير لما ورات مويل كي تنقلش Moti AJ, welcome. Let's go tap go down. family تابي قرا هذه كده ولا انا مولا Proud of Rama always. go family والله يقول سينا دلقا يلا اتلقى اللي هنا دلقا زي ده ورا زي تاب go down. انا يقول الدبي وانا This Ashley is fake. كمان غنو. Ashley is fake. I am real Ashley. I am real Ashley Oromia. He real Ashley. He is fake. This Ashley is family kuma la maudi bito ko gurudi ke san tapi gora he yemannet gudai ifsisha and shivani I hate argitani chantari lama orati argitani sin goto taban Ifisha, I am real. He's fake. He's copy. Fagi arsi simat. Bor abba fedo am bor la fagi abba yenta boran yon jelle aka gafiti dhiyaatun qabu. Tokkoffaa namummaa kiyya na jaalachu lammaffaa ammoo eenyummaan kiyya eessa akka ta'e hundi ni beeka kun jechuu. Ani intala argeeti kan namni hundi ni beeka. Arsii himadhu isaanii kun waan guddaa godhee ilaala dhiifama manaa gaditti. So jechuun dhagee fadhate namni waan jechuun maali namni nama kudhanoo jee dubbii nama kudhanii akkamii haa dubbiin tun isiinoo maal jettii agartee hoo deebisuun fadhillee waan qabu laakiin ati akkuma jettetti ati intala argeeti abbaan kee argeedha dhume dhageessan jira keenya laakiin abbaan arsiitis abbaa kiyya jette abbaan boornaatis abbaa kiyya akkasii beekaa isiin anguma waan hundumaafuu maakiin taara argeetiidha himachuu jirti as deebiyaa mee maakiin amma ani mana keetiin dhufee si gaafa dhiseera mana kiyyatti gaazexeenyaa ta'uun qabaa warraa olii bakka haasawaa baradhuutiin jira jechuudha akka namatti gaafatanii waan ani sin gaafanne waan ati agartee maaliif uummanni takka takka ati argee miti sin ja'a ani sin gaafanne sunillee mee ati maaliif seetta namni takka takka maakiin argee miti jee warri olola sirra ofu sun maalirraa ka'aniiti yookaan eessarraa ka'aniiti waan sun kaja'uu danda'an. Dhugaa dubbachuudhaaf numaan natti hin dhagaamne maakiin harargee miti jechuun maakiin Oromoo miti yoo ja'an haalaan natti dhagaaman akka maakiitti. Maaliif jennaan hiddi kiyya dhiini kiyya namni hundinuu ijoolleen ganda kiyyaatis ta'e ijoolleen waliin guddannees ta'e kan nama hundaa beeku warri garuu maqaa kiyya nan beekne har'a lafaa ka'ee harargee miti yoo naan jee natti hin dhagaamu maaliif jennaani harargummaa namni namaa kennus namni namarraa fudhatus hin jiru jechuudha. Maaliif rabbii sii kana waan rabbii sii kana tokko immoo lafaa ka'ee abbaan tokko irraa fuuna jechuun danda'u ani saan fedhetti ani miti yoon jeellee namni harargee tokko lafaa ka'ee ati dhugumatti miti jee keessaa na baasuu hin danda'u. Gandan fedhee yoo himadhee hanqan Oromoo keessa jiru takkatti rakkoo waan qabu natti hin fakkaatu kun jechuudha. Namni kun waan guddaa akka guddatti ilaalu ani dhugaa dubbachuudhaaf. Ani immoo akkatti fudhadhe si himu hedduu waan si jaalataniif namni Oromoo kun hedduu takka si jaalatan hundinuu si qabu fedha. Namni irra guddaan aara keessa jaala keessa waan si qabu hinaaffaa agartee hinaafee isin akkamitti waan sun jecha aarteellee jette wanni nuti nuuf hin galle akka kiyyatti akkanumti akkatti atis harargee akka taate nuti beektaa harargeedhaa dirree dubbannaa jennaami takkaan fitadha dirree dubbannaa ni lollaa namni kana beekamna ati akka harargee taate ni irraanfannaa gidi atis aarteel akkuma keenyatti dubbattaa irraanfatan namni tanaafi namni akkan siin jaati ati qalbitti hin fudhatin deema ofitti. Maaltu jira ni beektaa wanti nan hubatiin tokkotu jira namni na hubatu baatu rabbi na hubatu naaf ka'a. Maaliif jennaan miidiyaa kana gubbaarratti waggaa hedduun arrabsamuu jira.
Kana jechuun immoo Harargee guutuu naarrabsu jira jechuun miti. Harargeen tana jaalattus tana kabajjus tagana maagalgala nageenya kiyya gaafa dawwaleeni akkam jirtan anjaa meeqaatu jira jechuudha. Meeqaa jira atilleen obboleessa kiyyaa atilleen ni jirta haroo nama hedduu jira jechuudha. Walitti qabuu kiyyaa miti garuu irra guddaan isaanii miidiyaa kanarratti waggaa dheeraa naarrabsu turan. Ana bira kutanii faamiliitii haadhatii ta'een akkam jaaladhu mana haadha isii dheeyinaaf hanqa jaan tokkotu viidiyoo takka takka si erguu danda'a meseenjaratti seenaaf ol kaayyadhe waan ta'eef jechuudha. Amaarri takka annaxxanyaa ijoolleen kutaa biraa takka gabbaatee akka ijoolleen teenya narra rorrisanii hin beekan. Amaarri takka mana haadha isii dheeyinaaf naan jeen beekanii ganama galgala asirratti waa hedduu dubbadhu jechuudha. Sigalee nam tokko dhiibanii gisee nam tokko if keessaa baastee dhiibdee arrabsee nam tokko gisee waan bakka isin dhiise isinirraa deeme yoo jee maaliif akkas jetti jaanii ammas lammada namarra duunu sirriidhaa miti. Maaliif waggaa meeggaafa gargaarsa Harargeessanis hin qarqaartu isiin gargaarsa hin gargaartu isiin dubartiidha humna hin qabdu osoo naan jaanii osoo arrabni dulli sunarra bu'u ijoolleen cinaan ijoolleen Harargee na bira dhaabbatee kutaan Oromoo kutaan 11 na bira dhaabbatee irra du'ee ummata keenya ka Harargee keessa beele arra warri akka na arrabsu kun guyyaa san eessa turan gabbaanii dhaabbatanii hin dhaabbanne anaatu rakkoo san arkee namoota walitti keessaan ijoollee walitti jaaree iyyisiisee miidiyaa kanarratti akkasitti ummata keenyaaf tirmadhe sun jechuun immoo ummata kiyya waan jaaladhuufi hojiidhaan malee harargummaa takkiin immoo eenyummaan hojiidhaan malee haasawaanii miti arrabsaanii miti jaalalaan deemuu qabu malee tooftaan kan namni deemuu qabu arrabsuudhaan takkiin aan akkasi jechuun Harargee jaalatuu miti xiqqeessuu ta'a malee Harargee jaalatuun hojiidhaan hojjettee agarsiisuudhaan aan akkan beekutti jechuudha. Waan dila kana giseen irra godhan callisee deebi'anii dheengadda waan biraa bultii kiyya keessa seenanii miidiyaa irratti akkas godhee ibsaa maal jenna miira keessa seenee aaree baqqaanii ndaawum akkas ijee himadhee bikka biraa himadhee keessaa isin keessaa ubbee ijeen kutee beekta maaliif na roorrisan wallaahi na roorrisan wallaahi